keessatti oola maqaa saba isaa lammisaa qofaami alagaatu faarsa ta'anii ambassaa Danti Abbabaa Damaa makka dirraalee akkuma isatti injifannoon gaalee eenyummaa hundeessa addunyaa beeksise saba isaa boonsiise. Galatooma jenna dhaloota Oromoo warreen fiigichaan mo'atan addunyaa atleetota keenya galatooma jenna dhaloota Oromoo warreen fiigichaan mo'atan addunyaa. Nu boonsiisa hangafni jalqaba nu boonsiisa Abbabaa Biqilaa nu boonsiisa dirree dorgommitti nu boonsiisa fiigee miila qullaa nu boonsiisa jayinaa injifannoo nu boonsiisa gurraacha farfamaa nu boonsiisa.